Akkam nagaa fayyaa jirra jirtu. Walaa barannu gaasumaanoo. Fatiyaa Dachaas. Akkana. Faayizaas akka kiniinaatti liqimsette isiinuu isii. Eenyu amma naaf furaaraan isii taati. Mee akkana sosso'ee garsiisi gorsa sosso'ee barisiin. Sumaamee sosso'aa malee isiisaanii hin sosso'u. Akkasii. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Har'aas tanaan qabadhe. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan nagayaa fayyaadhaa jirtu nagayaa. Warreen waaqeffataa kan kiristaanaa kan musliimaa daawwattoota keenya kabajamoo fayyanaa qabdanii jirra alhamdulillaahi. As geenye maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolamu mee osoon akkana isiniin hin jenne salaamtaa jiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaa jirra jirtu. Sagalee ol fudhu sagalee. Hordoftoota Sagalee fudhu laal. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota kan jiiti. Gammachuu haasa'uuf deemnaa fi itti dubbadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya amma gaa keenyuma ta'uu deemanii mi? Keenya ta'uu Keetiin deeman. jiru. Hordoftoota keenya. Baga rabbiin sa'a kanaan isin eegee nagaa waliin nu fidee akkam nagaa fayyaa jirra jirtu. Walaa barannu gaasumaanoo. Fatiyaa Dachaas. Akkana. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu dhufe waan isin gammachiisuun qabadhee dhufe urjii dhiiseettan dhiise kuma gartan viidiyoo isin waraabeetiin ture. Har'aan tana namaan akka malee jaaladhu nama akkasuma na jaalatu jaalaltii fagaatteef amata dheeraa dateesseef waan jajjattu. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akkumaan isiniin jee jaalaltii fageenya laallattu adda turanii laallattu namni haqaan deemu guma takka illee ni milkaa'a. Booddisaa milkiidha. Maali ni beektanii akkumaan isiniin jee namni rabbitti hirkate ni milkaa'a. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akkumaan isiniin jee naafi Fatiyaan wal cinatti arra gartan kun namni jiru wal arga. Amata meeqa addaan turre wallaahi niin kakadha. Akka isin diraamaadha naan hin jenne wallaahi waggaa 10 dura wal beeyna. Waggaa 10 dura Dirree Dhawaa fi Jabuuti keessa wajjin turre biyya Arabaa qabee fidee Yaman kanatti obboleettii asii qabdee asin na jala haftee ani Suudii Riyaad deemee Riyaad turee Riyaad irraa gabbu'ee akkasii wal dhabne jechuudha. Biyya kana keessa dhuftee Fatiyaan dhuftee naan jaanii hatta warri YouTube wajjin daleenulleen bilbila isiin isaanii gaafadhee bilbila isii na dhoorkatanii hin qabnu naan jaan afaan mi'aawaa natti himaniiti hin qabnu akkana akkana Fatiyaan heerumtee jaarsa qabdi akkas naan jechaa turan. Obboleettii isii bira dhaqeetiin obboleettii kanii fi diraamaa waliin daleenu Abdunaasir ni beektan yeroo dheertuu diraamaa waliin daleena filima waliin daleena osoon piraankii fi haasoo amman tana haasofnu kun hin dhufin yuutubarra naaf isaa waliin dalaguu ture. Arra garuu akka carraatti isii dhuftee faayizaa na jalaa baasuudhaaf faayizaa akka gosaatti warra tokko ta'uudhaaf obboleettii tiyya jettee narratti duultee akkuma gartan viidiyoo isii irratti na dha'uu feetee walitti duulaa osoo jirru Fatiyaa bilbila isii baafadhee namni bilbila san nama bilbila Fatiyaa naa kanne gadaadhaan sapiraayiz isa godhe. Akkasittiin Fatiyaa dawwalee isiinis akkasuma na barbaadu jirti. Osoo na barbaaddu naa wajjin wal dhorkanii nu jidduu seenanii insha Allah ta dhumaa rabbi haa godhu ta akhiraa rabbi haa godhu naaf isii walitti dhufeenya keenya amata dheeraa adda turree walitti dhufnee akkaan ani ni kijibdanaan hin jenne Fatiyaan sagalee itti olkaa fudhu dubbadhu. Fatiyaan afaaniin irra deebitee akkaataa itti waliin turre Fatiyaan haa isin ibsitu anaa miti. Ati afaan qabdaa maarri naan jettaniimi afaan kiyyaan isinirraa osee Fatiyaan tiyya isinii ibsa godhuu dandeessa akkaataa hojii turree fi akkaataa itti namni adda nu dhoorke haasinii nu idduu seene. Nuti namni afaan kana dubbatu guutuu naasida itti himi uummata kana mirkaneessiif waa cufa takka takkatti. Welcome Habibi kiyya. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eegde. Waannaan gaa nama wal jaalatu isinuu ni beeytanii. Yaani jaalala keenya akkana jee osoo isiniin ibsine durattu garaan wal jaalatu walittuu ni dhufa. Ati akka malee osoo wal jaalannu kaa akkatti iddaan baane haala dheeraadha. Almeem akkuma ammatti walitti dhufnee bakka keessa jirruutu. Murteessa. Murteessaadha. Ati gaafa sanillee addaan baanee obboleessin illee addaan nu hambistee, innillee kutee, anillee isa barbaadee, innillee na barbaadee dhabee, rabbiin oofee waliin nu fide. Ati hundumaafu baga rabbiin nagaa waliin nu fide. Ganaa kana boodallee ol dhabna jeellee yaadu, obboleessitii yaadu abbaan kiyyaa qabdu dhufe bahe siin dhaba jeellee yaadu. Galatoon. Wallaahi garuu Alhamdulillah. waan nama bagaan nagaan si argadhe. Galatoon. Ati akkuma kiyyaa na barbaadu jirta sin seene garuu. Namni akka hojjetu namni si barbaadu hin jiru. Ati dhalaadhaa dhiisi. Naa si barbaadu. Barbaachinarraa irra bareedaa. Sillee barbaade aannan gara namni nama An dhugaa dubbachuuf, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, faranjii bilbila kana tolchite nin galateeffadha. Bar faranjiin farajataa jiran. Faranjiin akkitti farajataa amma fakkeenyaaf narra laalinaa. Waa hedduutu kan isin hojii haasawaa. Namni gammade hunda haasaa. Gammachuun nama haasofsiisa. Maal seetan? Maaltu jira seetan? Warri bilbila kana tolche haa galatoomu. Laanna'uu nama meeqa dur dabdaabbee olii kataban. Biyya alaa ka jiruu fi biyya keessa ka jiru barbaadaniiti bilbilli hin jiru. Har'a alhamdulillah bakka takka teesseeti FB'dhaan nama bakka meeqa janajjantee baafatte. Amma ani Fatiyaa naa baasuudhaaf bilbilli kun haa galatomu. Akkasitti faranjiin farajataa, dhaabbanni IOM'dha, UN'dha, kun hundinuu uummata faranjiiti. Miskiinaa fi bakka hundatti diqaalaa karaa hunda daddalan kana walitti guutee gargaarti, biyya alaa oofti. Keenya kun, keenya warri areeda kana gammagarsinee aanu kun, wallaahi islaama irra goggaa faranjii irra farajate. Kanaafuu dubbii isinitti heddummaadhee naafi Fatiyaan jechuun Fatiyaa irraa kaate dubbiin. Yeroo dheertuu dura namni akka wal beekna. Jechuun gara hiddaa fi dhiigaa nyadda nu baasaa miti deegina. Osoo deemnuuti rabbi waliin nu fide. Ayyuwa. Yoo faayidaa waa jajjattees harkaa laalaa, waan teessuu laalaa. Agaginiinaatti liqimsaami. Akkana faatee akkana irra Fatiyaa laal, akkana irra gatteenyaan Fatiyaan faayidaa nageetti. Unkaan anaa miti, siyuu mee maqaa si haa kaastu. Amma argana. Mee maquma keetu dachee isimarraa haadha ga'uume. Bara amma isiin Waan irraa beekamii ganaa. Bara akka Waan jiru. tana dhufa roorroo ofirratti hin du'a maal taate. Amma tu wayin sii maara qaba, waan deemaa jiruun sii. Amma dhiyeenya kana miciyyoo takkaa wajjiiniin yuutuubaa sooraabee wal jaalannee hojii jira. Miciyyoo sanni jibbanii miti, hordoftoonni qaba. Dhiisi janiiti namni hundi dhuguma miciyyoon gadhiifama. Dhiisee jechuudha miciyyoo sana. Amma sababa miciyyoo sana irra qabattee jettee faayizaan taniin sii dura jaalachuu ture. Sin dhiisuu ganaadhaan magaalaa tana keessaa si baafachiisaa Ati ittiin. qoya gumaraan adda baate akkana magaalaa tana seente. Magaalaa na naqanii dachaa. Yaa Rabbi khiyaana kan waan ta'a. Dachaas hin fuudhu. Dachaas akkan. Anaas qollofee kudee. Dhagaye. Bakkuma na dhiifte na deebiti isin. Ani Almee mana amma dhagee. dhalaa meeqarra. Kuttee garoota tana booda kasi jala deemtu firraa hin hambisa. Immoo guyyaan jala si harka lubbuu ta'e shaadaa qabatta. Atiis moo? Sirraa isa fuun danda'u. Haa, dhugaa moo? Walla sirraa isa fuun danda'u. Immoo si jala deemtu firraa hin mura. Sirraa isa fuun danda'u, siis hin dhiisu beeka jira. Dhageesse? Sirraa isa fuun sirraa. Sirraa isa fuun danda'u, siis hin dhiisu. Yaani lubbuu ta'eetiin si galaafadha. Immoo waan si jala deemaa ifirraa hin hambisa, lubbuu ta'e irra shahideedha. Yaa Rabbi si maal. Wallaahi lubbuu ta'eetiin kumaaraan taphateen ansii mi'aan. Yaa hodha gartanii. Akkasiiti. Immoo ta kuttee anta kuttee. Tunis akka jettu dhagee hagaa. Awwaniin ani hin feene Fatiyaa. Ani lubbuu tanaan taphachuu hin fedhu. Lubbuun tiyya gaarii. Lubbuun taphachuun feetumi. Rabbi waliin nu fideemi. Rabbi waliin nu fidees laala. Immoo waan jala deemtu isaan ta kuttee ittiin beeka. Amma naati amata meeqa Waan jala turte? deemtu. Alamata dilaan amma waaniin dhageenaa asirraa asoo jirtu giseen dhagu. Nanaarsine leennoo sana dura nanaarsitu. Taganaa dhuftuun na aarsa malee. Taganaa dhuftu san tana jala deemtu firraa hin dhorkaa, immoo ati ka jala deemu waan si arge wallaahi sin dhiisu. Anduwessi maal lubbuu deemti. Amma faayidaas ni sodaadhan akkanumachuu kanarratti sodaadha. Amma ati Ansin jaaladha, siraafuu hin danda'u. Si dhiisuu fi san hin danda'u. Gaadhi gahaan itti si dhiisuuf hin qabu. Yaa Fatiyaa Yoo dhugaan na jaalatte atuu kanan dalaydu. Dhagaye. Ooftu. Amma nuti nama yuutuuba dalagu, gaafa naa fi ati wal jaalannu san yuutuuban dalagu. Anis Ana amma akka- yuutuuba dalaguun kan nan aarsu. Yuutuuba irra dalaydee wajjin dalaguun nan aarsu. Garuu akkamma oofu jiran kana garteemi bilkisaan sii kophaa aduwwee addaa uummattee kana. Magaalaa guutuu na adawwi. Ansiin jiru re. Bikkee isaanii guutuu ansiin bu'u. Ati amma laal amma faayidaan ullee narra babba'uu deemti. Poolisii na qabsiisuu deemti. Wallahi isii sirraa hin dhorka. Isii fi poolisii si afaan arabaa akka kiniinaatti liqimsee deema. Ani isii sirraa hin dhorka. Isuma tana horii liqimsitaan. Sirraa hin hambisa. Wayi maali isii fi waan isii jala deemaa turan. Si galee garuu sirraa Dhaggeeffadhaa. hafuu hin danda'u. Jettee Jee. ani sirraa hafuu hin danda'u. Kanas. Tana duraa feetu 50 fuudhi mush wajjin 50 fuudhi garuu Antaluma ati beektu san malee hin fuune ta duraa san. ta duraa maali tana duraati irraan hin haafu ammallee waan na dura dalagame irraan aaru ammoo ta garaan irratti dalaydu wallahi sin dhiisu. Amma rabbumaa waliin nu hafee. Rabbi waliin nu fide kanas laalisan dhaabi. Ani immoo yoo dhugumaan nan maxxante waan si jala deemaa sana sirraa hin muru ishraa. Anam dhuga barbaadani. Ayyaa'uma deemu sana sirraa hin muru walaa si wajjin dhuguma san hin jiraadheetis takka jedhe humnaanis akka isiin feetuttis karaa hundaanuu an sirraa hin muru. Amma adawwiin na dhagaye. Adawwiin tiyya Faayizaa fi Bilqiis qofaa miti. Bilqiis karaa adda deemuu qaba. Bilqisaan soddaateeti dhiisi jaalattee soddaa siin taatu akkanaa isin soddaa siin taatu. Bilqiisaan karaa takka karaa adda deemuu hin qabnu jara keenya. Kunoo leencaan na bira jira. Bilqisaan jaalattee soddaa siin taatu akkanas siin taatu. Loltee loltee loltuus numaan araarsaa jechuu keenya jiran. Kanaaf amma adawwiin tiyya Bilqiisaa osoo hin taane adawwiin tiyya nama biraan nan marsee jira. Nama biraan as irraa dhufu. Nama biraa karaa feetee naa dhufu. Atis garagaltuuni As kara. Namni ni jijjiirama gaa'e. Siyaasi gara galee hin barbaadu as irra naa fide ooluu hin barbaadu. Dhagee haga amma Sangaasa ijoollee irratti garagaltuun hin irraa hordoftoota amma waan takkaa jira. Waa hunda beektanii kaameeraa irratti ol baasanii nu mul'isanii waan lafa wal mari'annuu jira naafisiin adda turre an Fatiyaan 9 yoo heerumte akkaan itti hojii dabarsee hin beekaa naaf taati. Akkasumaan ammoo eega rabbii waliin na fide hin baantanii taamma kotte kotte akkuma isiin baantu. Hin dhiisu ammoo tanuma keessa rabbii keessa hin galu rabbumaaf beeka. Amma isii kan akka jaartii tiyya ta duraatti ilaala. Ijaan jaartii tiyya ta durii ilaaluuni. Aan eega dabaanee barmee iddoo akkasumatti si ilaalu jira akka biraa ilaalu. Kanaaf ta rabbii keessa hin galu ammuree murteeffadhee Faayizaas akka kiniinaatti liqimsatte isiinuu isii. Anya mana furaaraan isii taati. Mee kana sosso'ee garsiisi gosa sosso'ee barisi. Sumaamee sosso'aa malee isii isaanii hin sosso'u. Akkasii. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya har'aas tanaan qabadhee dhufe. Ammaan booda naaf Fatiyaan addaan hin baanu. Guyyaarraa mana kiyyatti mul'atteeti waliin dalayna. Kanaafuu egaa Fatiyaa har'a isii tanaan na biratti argamaa. Fatiyaan sooroo nama quubsu harkattuu beekan jira. Biddeena nama quubsu eelee keessatti beekanii jira. Ani kaa xiqqishu gaafa ati na beektu sun furdaadha. Ana harka kee keessa jira si gabbisuun. Dhugaa dubbachuuf. Si gabbisuun isas keessa na jira ni beektaa? Dhagaa dhugaa dubbachuuf waan takkaa jira beektanii. An gaafan Fatiyaa wajjin wal Ana beeku. harkanaan bishaan kana Anamma dhuguu gaabbatte. isin- Leennoo mana keessaa gammachuu qabaannaan. Anamma isin kijibuun fadhu dhugaa dubbachuuf an gaafan Fatiyaa wajjin jiru nama bareedaa tokko nama gabbataa. Suuraa isii suuraatiin qabaasiin baasaa fi yuus. Kanaaf Yaani suuraa gaafa. gabbina akkasii osoo hin taane naam xuuxoon fakkaadha abbaan ifin faarsu na beektisiin. San jettee na dhufteeti amma rifattee beektaa kootu gottaa himee. Ammallee ani irraa rifadhu hin qabu leennoo kana ammaa akka qamisa jijjiiranitti siraa jijjiirani. Anna beektimmaas akkaan yoo jireenya xiqqishoo natti tole waan hin fakkaadhu na beektisiinu. Jaartiin namaa tolte haadha caalti jaanii mi duraan. Ni beektanii addunyaa tanarratti wanti gaariin jan jaartii gaarii argachuu. Jaartii gaarii argannaan humaa takka wanni hafin jiru jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maaltu gaarii duniyaa tanarra annaan jaartii gaariidha jee. Jaartii gaarii rabbi isaa godhu. Amiin. Allahaan. Nattu faqaatii jaarsa gaarii isaa. Qoma keessatti. Akkana kanaafuu warra riskii fi laal ta duriin adda dubbiin. An hordoftoota kiyya irra dhugaan isinii maka gammade gaa. Maaliif ta duriin adda gaa dubbiin. Amma dhugaa namni gammadee waan haasa'u sin beeku ni mucucaata. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akkumaan isiniin jee bilbilli dur hin jiru bilbilli haa galatamu faranjiin farajataa bara immoo dhugaa dubbanne. Faranjiin farajata waan hin jeefni beeytanii. Inumaa hoggaa islaamarra faranjii wayyaa. Amma fakkeenyaaf dhaabbata UN'dha yoo fudhanne uummanni kun faranjii. Kan miskiina gargaaree diqaalaa fuudhee gargaaree waa godhee cinaa dhaabbatu uummata faranjiiti. Takkasiiti, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya.